Wanni isin jechuu fedhu abbaan kee naannoo teenaa ni beekaa yaadi. Maaliif beekaa bika kanaan? Hin beeku. Maal yoo maal? Askariidha kana guutuu. Askariidha. Askariidha. Waraqaan harkaan qabdaa? Hin qabu boo. Waraqaan harkaan qabduu mi? Kanaafuu poolisiin ala kana dhuftee nama. Poolisa. Dhufteeti isin fattashti. Kanaafuu jira jira. Tabaabattamoo tolaan baaftamoo dirqiin sirraa baasa. بكلم ابي كمان عشان اروح الجامعة. بابا بابا. Maali maal taate maaliif lallabda? زعلت انك قيسيتي خامة من بالجامعة هي تم دقاتي سنفو Karaa takka hin gorin karaa biraa. قسم ضرب بابا زداتو ما كلمني عادي. Egaa ati jarjartuudha suuta deemgaa makiinaas akka namaan hin dhoyne هيا هيا بابا. namninis akkasitti hin buune of eeggadhu. هيا. Suuta oofi. هيا تمام. Tisa afaan Oromoo kana yoo baratte abbaan keessan barsiisu? أنا برسيس جراتي لكن برجع نامي سنيتي. Waan biraatiif hin muddamu ni beektaa? Hangumaan si fuudhee tiyya si godhadhu yookaan kaan ammoo mana kiyya si galfadhu. Mana tokko hojii jiraannee hariiroo hojii uummannu sanumaan sodaachuu jira malee. Suusan? Oh my gosh. Thanks. Oh, قلتهم قلتهم thanks قلتهم والله باين قلتهم. Kun sitti xiqqaadha barate. Hello. Hayi Suusan. Akkam yoo? هاي بريد أخي كميت بالمخيط خناتو برنوت اللي ندور كجرا مالي زي مالتا تجرتي برنوني سنما. Egaa jaalalaaf jettee ammaas barnoota dhiisuun qabdu ni beektaa? ما رسابة برنو أنت كلم بالليسنة أنتن نما برتو تكو أنت وأنا وأنت كلم سموك سانك برنوت أخي مالي وأنا جمالين قبامي. Nagee maaliin qabaa? Maal taate? Amma sirri dhaggeeffadhu waan si himaati. Atu beena yaada na yaada yaada kan irraa dhiisite amma waan si himu sirri qabaddu. Maal konkolaataan nama dhoyte moo maal? Lakkii akkas wayyaatiin itti silaa konkolaataa nama dhoo irra wayyaadha. Amma waanuma biraati waruma abbaa kiyyaa kana waanuma abbaa kiyyaa kana irraa si himu deemaatti dhaggeeffadhu kaa. Abbaan kee maal ta'e? Hayyee baguma sin ta'ini. Abbaan kee rakkoon qabuuti. Hayyee. Lakkii abbaan kiyya lamaan taaneeti. Yaaduma abbaa kiyya kanaatti si himu deema. Nu beektaami abbaan kiyyaa. Lakkii abbaan kiyya maa nagaa qabaati. Kin arabuma na kannachuu deemani beektaami. Na kannuufi ammoo moo? Hayi ani hoo ani hoo? Suusan ani hoo? Hayi ani akkamiin ta'a? Hayi eenyuuf si kannuu deema? Sa eenyuuf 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 Suusan? Nagaa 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 milmaqee. Awwa nagaa nagaa wallahi. Akkasani intaluma teessaniif dhufne isinumaa nurra jira isinirra illee rabbuma jira kanaafuu oka nu kaachiisa. Hayyee gaa hayyee mee gurbaan oofame sila. Makiinaa ibdeen deeyse bitee fiitiin ijoollummaa siirraa isii qananiisaa guddise beektaa? Har'a gisee isiniif kennuus makiinaa sirraa hin fudhadha makiinaa ni bittaaf. Dahaba ka mudhii ni bittaaf. Ka mormaa ni bittaaf. Ka addaa ni bittaaf. Ka gurraa ni bittaaf. Kana dandeessanii harkattan. Dahaba. Dahaba jettanii? Kanaafi? Kana? Kana. Ka mudhii ammaas. Ka mudhii? Isa deemtan eessa deemtan manguddummaa fedhe si yaammadde naa mormaa kaa warri soddaa nama dhaaban. Si mormina? Isin guyyaa jaartii teessan fuutan yoo naga gurraa tun binnee fi ka mudhii gaafatan. Lama dibii maal sin jeemi sana. Itin si dhaggeeffachaa jira. Inshaallah yoo rabbiin jaan ta'eetuma uumaan rakkatina yeenarraa. Abbaan akkamitti immoo abbaan keessaatu gara jabaataati. Nu ari'ee akkasitti waanumaan si dhabe na fakkaatti baran kanuma idanuma Arabticha san si kan nuuf fakkaatti yaa. Daama kana jaalalleeti yoo. Maal isin hayyamare? Boo. Maal hayyamu? Haasa egaa. Aboo Araba moo Oromoon uffatti saayibi? Ay Oromoo sinaa laa. Dhugumaanuu Oromoodha. Yaa dubbattu Oromoodha. Maal yoo maal? Maaliinti? Maal? Askarii kana guutuu Wala jirti. bakka. Askariidha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota keenya, daawwattoota keenya. Hundaafuu jirtanitti nagayni isin wajjin haa jiraatu. Diraamaan keenya akka isinitti toletti abdiin qaba. Yoo isinitti tolellee like godhaa, share godhaa, subscribe illee nu godhaa. Seenaatii subscribe nu godhaa. Subscribe godhuudhaan maatii keenya nuuf ta'a. Viidiyoo kana hundasaa ilaaluuf liinkii jala jirtu tuqa. Waan nu daawwattaniif illee galatooma. Afaan Oromoo kiyya caccabsuuf dhiifama illee na godha. Isiniin jaaladha, isiniifuu baay'ee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaaf daawwattoota Adaamaatu hundi keessaniifuu bakka jettanii nageenyi isin waliin haa jiraatu jedha. Akkuma argitan, akkuma isin haasofte sirraa dhageettanitti, diraamaan kun xiqqoo isii beesee jechuudha. Guutuu isaa ilaaluu yoo barbaadan, guutuun isaa daqiiqaa 38 deemti. Guutuu isaa ilaaluuf liinkii gad aantu tuquudhaan YouTube chaanaala Boontuu Tube kan jedhu irratti arguu dandeettan. YouTube chaanaala isaanii Boontuu Tube kan jedhu isarratti argachuu dandeettan. Diraamota babbareedaa fi seenaa dhugaatti irratti kan hundaa'an, kan nama barsiisaniif, kan nama kufachiisan, kan nama bohaarsan isiniif Boontuu Tube irratti jara waliin dalagaa gadhiisna. Keenya irratti illee akkuma jirutti, akkuma dura jirutti itti fufna jechuudha. Waan daawwattaniif galatoomaa. Liinkii jalaa tuqaatii viidiyoo kana guutuu ilaalaa, viidiyoo ajaa'ibaati. Chaanaal isaanii illee subscribe gochuudhaan maatii isaanii ta'a, guddisaa fi galatooma. Ma ma ma.